Bulchiinsa sablammii Oromoo aanaa Jillee Dhummogaatti hojii eegumsa qabeenya uumamaatiin sulula kanaan dura faayidaa kennaa ture qindoomina hawaasaa wajjin taasifameen eegumsi taasifamaa fi akka jiru ibsame. Hawaasni aanichaa akka jedhanitti misooma sululaa kana hojiirra oolchuuf waajjira qonnaa aanaa fi gandaa waliin qindoominaan hojjechuun jijjiirama kana agarsiisanii fi faayidaa irraa argachaa jiraachuu eeruun fuula duraattis kana caala fooyyessinee ni hojjenna jedhaniiru. Ammas waliigaltee uummataatiin ogeessa qonnaatti wal mari'annee tafaasasiin kun akka dhangala'insi bishaan asirraa dhangala'u akka malee maasaa kanaan gooneefis maatiin qaxxalan musoomen qaxxalla qonnateenyan qaxxalla nama keenya timirtiin qaxxaltiifna nama keenya nu gudatu killa jinin gammanna. Itti aanaan waajjira qonnaa aanaa Jillee Dhummugaa obbo Abdallaa Muusaa gama isaaniitiin akka jedhanitti misooma sululaan jijjiiramni qilleensa gaarii kan dhufe dhiqama biyyee fi bishaanii kan hambisanii fi akkasumas hawaasa fayyadamaa jiraachuu ibsaniiru. Yeroo ammaa kana keessatti inni guddaan tokko uwwisni bosonaa yerootti dabalata. Inni guddaan garuu kaayyoon isaa tokko jijjiirama qilleensaa amma dhufaa jiru kan hambisuudhaaf irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa turuu isaanii misooma sululaan muraasa irratti jijjiiramni guddaan mul'ataa jira. Hooggantoonni hojii mootummaa hojiilee misoomaa magaalaa Bahar Daaritti hojjetamaa jiran daawwatan itti gaafatamaan biiroo koominikeeshinii naannoo Amaaraa Dr. Mangashaa Fantaa piroojeektiiwwan daandiilee magaalichaatti hojjetamaa jiran guddina magaalichaa kan ariifachiisanidha jedhaniiru. Hojiileen misoomaa hojjetamaa jiran hedduu fi haala sadarkaa gaariin hojjetamaa jirus kaasanii magaalichaa jiraattotaaf haala mijataa kan uumuu akkasumas turistotaaf filatamoo kan taasisudha jedhaniiru. Naannichatti rakkoolee nageenyaa yeroo gara yerootti fooyya'aa dhufuu isaa hordofee mootummaan naannichaa magaalotni naannichaa hundi akka misoomaniif hordoffii fi deeggarsaa taasisaa jiras jedhaniiru. Paarkii Agro Industrii Bureetti rakkoolee ka'aa jiran hiikuun gara humna guutuun haala oomishuu danda'utti galuuf kutannoon hojjetamaa akka jiru sadarkaa itti aanaa bulchaatti qindeessaan kilaastera misooma magaalotaa fi itti gaafatamaan biiroo bu'uuraalee misoomaa fi magaalotaa naannoo Amaaraa Dr. Ahmeddiin Mohammed ibsan. Dr. Ahmeddiin Mohammed Agro Industrii Bureetti abbootii qabeenyaa wajjin marii taasisaniiru. Naannawaa Paarkii Industirii Buree zayitaa fi oomishaalee galtee kan badhaafamedhas jedhaniiru. Paarkichatti walitti hidhamiinsa gabaa dabalatee bu'uuraalee misoomaa biroon guutamuu isaa kaasanii abbootiin qabeenyaa eeyyama fudhatan humna guutuun gara oomishaatti seenuun akka irraa eegamu hubachiisaniiru. ከጥቂት ችግሮች በስተቀር እሱንም ለመፍታት እየሰራን ነው። በጣም የሚያጓጓ ትልቅ አቅም ነው። እቺን ሀገር እዚህ አድርሰናል። ወጣቱ ትውልድ ደግሞ ግድ ወደ ጦር ሜዳ ሄዳል። በልማቱም በምንም አገሩን በቻለው መጠበቃል። ወሬገመ ቢሊሱማ ኢትዮጵያ ኤክሲሱፍ ከፈለሜ ዳሎኒ አማ ሚልካይነ ሚሶማን ኢረዴቢው አከቀቡ አፖቲን ጎቱታ ይብሰን አፖቲን ጎቱታ አገርሲተ ኢትዮጵያን ሃውምሽቱ ሰደፋ ዳወተኒሩ ዳወንቻ ረቲ ከነርገመን ጎትኒ አስማማው መከተ ሶሶቺ ኢትዮጵያን ሃውምሽቱን ዳሎትኒ አማ ሴና ኦጀቻ አከጅሩ አገርሲፍቱ ደጀዳኒሩ ሻምበል አበባ አለሙ ገመኢሳኒቲን ድሬ ወራና አዳዳረቲ ቦባውን ኦጂ ጎቱማ ኦጀቻ አከቱረን ያደቺሰኒ ዳሎትኒ አማ ኦጂሌ ሚሶማ ኦጀቻ ጅሩን ሴና ጎቱማ መታይሳ ገልሜሳ አከጅሩ ሁበቹ ይሳኒ ይመኒሩ ዛሬ እውነቴን ነው የደማውት የቆሰልኩት የለፋውት የተንከራተትኩት ውጤት ኢትዮጵያ እንደዚህ አይነት ደረጃ ላይ ደርሳ በማየቷ ለኔ ትልቅ ክብር ነው። ጎቱማን በረከና ኢዩማ ፊ ዱበቲ ሀቡማ አንቢሱን በዳዲና እንደገሌሳ ምርከኔሱ ታው ኢቲያናን ሚኒስቴር ሙሜ ኦቦ ተመስገን ጥሩናን ይብሰን ኦቦ ተመስገን ጥሩና ዶርጉሚ ኦጉማ ቴክኖሎጂ ቆረኖ ፊ ቋኖ ቢያሊሳ አርፈፋ ኤገልቺሰኒሩ እንጂፈኑን ኤቢለ ድደሚ ቶርባ አገርሲፍቱ ጎቱማ ፊ ኢብሲቱ ኤኙማ ታው ኤረኒሩ ሚሶምኒ ኦጉማ ጉዲና ፊ በዳዲና ቢያፍ ሙርዴሳ ታው ሁበተሙን በሮታ ደርበን ኬሳ ዳሎታ ከለቃን ገውም ሰቀቡ ፊ ኦጉማን ገሆም ኦረቹን ደንዳውሙ ካሰኒሩ
ኢትዮጵያ ከነዱራ ጎቶታ ዌረርቶታ ቆለቹን ሴና ኦጀተን ቀበቻ አኩመ ቱርቴ አርስ ደሎታ ኦጉማፊ ገውምሳን ጅጅረም ሁንደገሌሳ ገልሜሱ ደንዳን ቀብድ ጀደኒሩ ጎቱማን የሮ አማ ኢዩማፊ ዱበቲ ሀፉማ አምቢሱን በዳድና ሁንደገሌሳ ምርከኔሱ ደጀቹኒስ ዱበተኒሩ እንደ ተተኮሰ መንኮራኩር መንጥቆ የሚያወጣ ፈጠራ ብቻ ነው። ያልተደፈረውን መድፈር፣ ያልተሞከረውን መሞከር፣ ያልተቆፈረውን መቆፈር ይገባናል።